ቅዳሜ ነች። Maali jedhan manni yaala waa hin jenne isin garuu isin dhukkuba. Hin deebisinaa kaa billicha. Isin dhukkubee tokkoon qabaan isa akkan qabu barbaadan asirra kaase cimu baay'ee isa cimu. Isa baay'ee cimu asirra kaase. Yesuus Kiristoos harka kee amanee harka kootiin nan qaba. Anuu beeka. Anaaf jettee anaaf jettee dhiigaa kee akka dhibaayyootti dhangalaafte. Anaaf jettee anaaf jettee dhiigaa kee akka dhibaayyootti dhangalaafte. Anaaf jettee dhiiga kee dhangalaafte. Anaaf jettee dhiiga kee akka dhibaayyootti dhangalaafte. Seenaa koo tolchite, dukkana kuusite. Sinna baasee birmadhu, gootee takkaan gammadu. Seenaa koo tolchite, dukkana kuusite. Sinna baasee birmadhu, gootee takkaan gammadu. Ayyaana kennaa yaadamsitee, yaadamsitee. Ayyaana kennaa yaadamsitee, yaadamsitee. Ajjeeseera keessa. Ajjeeseera dhiiga horichaati. Ajjeeseera dhiiga horichaati keessa. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu Yesuus. Dhibeen kun nama kanarraa tuuqaa waliin ka'i. Haati kun fayyaa guutuu fuufee haa taatu. Ka'ima. Mee maqaa keessan, eessaa akka dhuftan, waan Waaqayyo isinii godhe saba kanatti dubbadhaa. Asuma dhaga'uu koof, iddoo aarsaa irra dhaabachuu koof iyyuu warri na beektanii jirtu. Dubbachuuf hin danda'u. Tun dubbadhe waggaatti dubbadhee fitu waa'ee koo. Namni si na wallaanis hin jiru. Ani nama har'a ga'ee as dhaabbatu iyyuu hin turre. Iddoon galii ta'uu galaa ture keessoo ta'uu keessa turre mucaa koo wajjin. Isa iyyuu kaffalachuu dadhabnee itti dhiisnee deem baane, keessaa isaanis bitatanii keessaa baane. Waaqayyo iddoo na koos misoomsee, anaanis na jiraachisee, ijoollee koos jiraachisee, har'a nama iddoo aarsaa na dhaabe. Yesuus galata argatu. Mee galateeffadhaa fi Waaqayyo. Anaafadheen galateeffadhan jenne daa'imee Waaqa iddoo aarsaa keenya galateen sii galateeffadhan jedhe dhaabadhee galateeffachuuf hin turre. Ani maaloo iddoo haa kana gaa'u koomee Waaqayyoon naa Dabalaa galateeffadha. galateeffadhaa fi Waaqayyo. Abbaan koo eenyuun irratti hin dhiibne, lolaa koo halkaniif guyyaa naaf ta'e, waanan jedhe dubbatu tokkoyyuu hin qabu. Mee amma biraa keessaa baate gabaabsaa yeroo keenya giddu galeessa godhaati. Gabaabaatti waan Waaqayyo lafa kana irratti isiniif godhe gabaabaatti dubbadhaa. Gabaabaatti keessan bal'aa. Egaa utuma keessa kootti qabadhe Waaqayyoon kadhadhu, nan dandeessu hin jedha, halkanis guyyaa nan dandeessu, dhugaadha nan dandeessu hin jedha. Waaqayyoon hin qaba, kooluutti galeera Yesuusitti hin jedha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Achumaan miilla kanatu na dhukkubeen, miilli kun lamaan sana dhukkubeen naanii bakka egaa Waaqayyo ana abdii sin qabu, edda miilli koo dhibame eenyuun hin ilaalaa, akkam na gootaa Waaqa koon jedheen. Achumaan bakka wanta sagantaa kana yeroo kaasuu nan dhufaa, nan dhufee asitti obbolooti koo naaf kadhatanii, achii booddee dura mana buufata fayyaa gaafa naqu qoricha kana liqimsii ala manna qoricha kana liqimsii fixii, isa booddee refer sii barreessinaa dhattee raajii kaataa jedhan. Achumaan booddee isa dhiisee kan adda na dhufe tuman qoricha liqimsu marrumaan koo dhukkube nan dhiise qoricha bakka nan gadi baadhee dhufuuf hin ture iyyuu Waaqayyoon arga jedhanii semmayyuun arga Waaqayyooti. Naa qoricha kana liqimsii fi kottuu naan jedheen si'a lama naa laatan isa kana liqimsee lammaffaan liqimsinee qoricha yeroo fixxu rifeerisii barreessina naan jedhan. Isa dhiisee tan qoricha xixiqqee lafa buuseetanii nan dhufe dan. Gaafa na dan dhufu birooti koo kun naaf kadhatanii rifeerii si nafee. Haati kun fayyaa guutuu fuutee haa taatu. Kaima. Ameen. Ameen. Kai. Umurii of danda'anii haa taatu. Kai. Kayyee. Kottu. Kottu deemi. Kottu lama sadii qabdee. Deemi qabdee. Akka barbaadde godhu si keessaa dha'ee deemi Waaqayyo. Deemi Waaqayyo si keessaa dha'ee. Yes, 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 yes. Namoonni yeroo waa isin gochuu barbaadan surprise isin jedhu kennaa qabda, gammachuu qabda, waan ani ittiin sii gammaduu qaban harki kee waan sana. Harmee kanaaf harka keessan itti caalchisaa fi ilillee keessan itti dabala Waaqayyo ulfina guddaa dhiyeessaa. Isa inni guutummaa Waaqayyo isa jirma namarraa dandeessu. Waaw. Hin deeme ni kame. Eeyyee. Deeme Eeyyee. ni kame. Eeyyee. Maaloo danda'ee kan jedhan taa'u reefu. Edees. Ammoo. Rabbiin bulee tasaa nabbii gaba qaama tokko malee inni na waraana sun nyaatu jiru tokko. Isti isti. Elaa kanaa. Atileetii Waaqayyo. Atileetii Waaqayyo. Ilaalaa ilaalaa ilaalaa. Akka keessa lachii asitti qaba. Bara baraan akka keessa rukutame taaf. Dhibeen kun keessa ol hin adeemin keessaa gada nyaatamu. Hiikeerarraa. Galateeffadhaa simadhaa. Anis nan fayyee maaloo Waaqayyoon na Beekumsa galateeffadhaa. Gara Waaqayyoo kottaa. Waaqayyoon amanannaan jireenya keessa Waaqayyoof laannaan iddoo lama dhaabbachuu dhiisne Waaqayyotti garaa keessa kutattanii Waaqayyo anaan nama duukee na fayyise Waaqayyo Yesuus amanamaadha. Haleluuyaa! Namni Waaqayyoon qabdanii giffiitis qaban ture. Giffii qorichi giffiitiin jiru nuun jedhan suurri lama faan dhaqe. Qorichi giffiitiin jiru na Waaqayyo gaasitan of gate. Ati waan jaallatte godhi jedhe. Waaqayyo isarraas na gargaare amma irraatti shakkii tokko malee jiraadha. Dhaamsan isinii dhaama namni Waaqayyoon qabdanii qoricha nabee nan dhukkubadhe mana hakimii hin dhaqinaa. Mana Waaqayyo kottaa Waaqayyo waaqeffadhaa. Iddoo lama hin dhaabatinaa Waaqayyoof jireenya keessan kennaa. Waaqayyotti kooluu galla. Waaqayyoon meenaaf galateeffadhaa. Gaafni ittiin baay'isu al tokko mee Waaqayyoon maaloo Waaqayyoon naaf galateeffadhaa. Akkuma koo Waaqayyos naa mil'atu nama galataa ta'a. Obboloota keenya danaa dhaabatanii nuuf kadhatanii yeroo isaanii guban yeroo isaanii haarsaa godhan nuuf kadhatan kan waanumatti qabaati Waaqayyo humna humna caalu isiniif haa dabalu jedhaa eebbisaame. Waaqayyo humna humna caalu isiniif haa dabalu. Waaqayyo bara baraan isin haa eebbisu. Fayyaa ta'a hundi keessan nama galataa isin haa taasisu gooftaan koo. Nagaan nagaa akka fayyadu itti hafaa bara baraan. Ameen. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Gooftaan.